gadiyaate ta'uu didu nagaa dhabii sodaannani yoona sartu haalol dubaarraa takaaseeni si ilaala akka dhabaan jireenya koo yoos toora gala gaafa dhuftuu akkan yaade ta'uu didu nagaa dhabii sodaannani yoona sartu haalol dubaarraa takaaseeni si ilaala akka dhabaan jireenya koo yoos toora gala si ilaalee jajjabaadha si ilaalee jajjabaadha si ilaalee jajjabaadha ati alaafi nagaa godhi si ilaalee jajjabaadha si ilaalee jajjabaadha si ilaalee jajjabaadha ati alaafi nagaa godha nagaa sammuu koo Yesuus nagaa qalbii koo nagaa mana koo jate nagaa lubbuu koo nagaa sammuu koo Yesuus nagaa qalbii koo nagaa mana koo jate nagaa lubbuu koo. Wanti baay'ee nagirsu sarbuu didee gaafan moggaatoo harkisu ofiin olii isaa baanjimee naamataan naannoo tuuta gidduu utuun jirus kophaa ta'uu kaafiirru koo hin dhaggeeffatu. Deemisa nagaarraa hin eeggatu kophaatti baaseen sitti badhaa sittanii gadda koo dhaanfataa dhaabbiirru koo hin dhaggeeffatu deemisa nagaarraa hin eeggatu. Kophaatti baaseen sitti badhaa sittanii gadda koo irraanfataa yoon si laaluu gadda koo irraanfataa yoon si laaluu diina koo irraanfataa yoon si laaluu yaaddoo koo irraanfataa yoon si laaluu sodaa koo irraanfataa yoon si laaluu. Ayyaanniif nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa isa ayyaanni isaa araarri isaa dhumaaf daarii hin qabne hunduma keessaniif haa ta'u ijoolleen Waaqayyoo waldaa sarara qilleensaa irra jirtu kisgama onlaayiniitiin jirtu Maranaataa Yesuus keessatti kan argamtanii akkasumas dhaloonni wiirtuu addunyaa kanaa golee addunyaa kanaa adda addaarra jiraattanii carraa argattanii karaa adda addaatiin dubbii Waaqayyoo kun kan isin qaqqabu akkam jirtu hundumti keessan nagaan Waaqayyoodhaa isiniif haa ta'u obboleessi keessan tajaajilaan keessan eebbaa abarraa nagaa kooti inni nagaa hunduma keenyaaf kennee ilmi Waaqayyoo bara baraan haa kabajamu Waaqayyoon guddaa galateeffannaa faarfannaa obboleessa keenyaa Daawit Murkaa dhaggeeffachaa sagantaa keenyaa barumsa keenyatti seenaa jirra Waaqayyo bara baraan haa ulfaatu. Yibboo gola koo keessaa walli buufiyyootti deebiidhaa Yinaabatu kanaa ormaa gaaffii turee Ilmiillattu walii barruu namaa dogoogoree
kan lubbuu koo garaa ga'u sirka jira miidhuu keetu onnee kooti abdii waraana hin dhaabadhu kadhaa ormaa gaaffii turre hin miiladhu walii barruu namaa dogoggorre kan lubbuu koo garaa ga'u sirka jira miidhuu keetu onnee kooti abdii waraana. Galanni Waaqayyo isa jiraataaf haa ta'u, Waaqayyoon guddifnee galateeffannaa. Abdiin keenya inni gammachuu yeroo murtaa'ee tokkootiin hin daangeffamne harka Waaqayyoo keessa jira. Namni isarratti of gatee isa ilaalee salphatee beeku hin jiru. Anaaf isinirra geessu kun hin ta'u. Maqaan isaa ulfaatu Waaqa gaarii, Waaqa guddaatti of gannee jirra. Galanni isaaf haa ta'u, Waaqayyoon guddifnee galateeffannaa. Egaa akka waldaa keenyaatti barumsaa itti fufiinsaanii ilaalaa jirru qabna. Addumaan akka Maraanaataa Yesuusitti mata duree Waaqayyoon sodaachuu jedhu kutaa 7 ilaallee jirra. Ammoo akka fedha Waaqayyootti kutaa 8ffaa walii wajjiniin baranna. Waaqayyo hafuurri isaa akka nutti dubbatuuf walii wajjin kadhannee kallattiidhaan gara barumsichaatti ceenaa. Kadhannaa hafuura Waaqayyootiif keessa keessan qopheessaa. Dhugumaan yaada Waaqayyoo wajjin akka wal bira hin dabarreef hafuurri Waaqayyoodha akka nu argatuuf Waaqayyoon walii wajjin kadhanna. Hundumaan olitti bara baraan guddaa jaallatamaa sodaatamaa kan taate Waaqayyoo keenyaa barruu kee isa mudaa hin qabne irratti tikfamnee eegamne har'a geenyeerra. Karaa itti nu hambisuu kan barbaadanii maseena nu taasisuuf ija malee nu hambisuudhaaf kan akeekanii yeroodhaa gara yerootti kan hojjetan halkaniif guyyaa dadhabbii tokko malee mootummaa kee keessaa ala nu gochuudhaaf yaada kee keessaa ala nu baasuudhaaf kan hojjetan jiru turan. Garuu isaan hin milkoofne hin dandeenyes. Eegumsi kee hin caale, tikni kee hin caale, irreen kee bira darbe. Kanaaf nuti ijoolleen kee jiraachuu keenyaaf galata qabna, darbuu keenyaaf galata qabna. Jireenyi keenya kun akkasumattiin as ga'e miti. Jireenyi keenya haala kanaan tikfamee as ga'uu keessatti olaantummaan kan keeti. Abbaan hojii sidha. Kanaaf siif galata qabna. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin bara baraan ol jedhi Waaqayyo. Bara baraan ol jedhi mootii bara baraa. Isa nu salphisuu yaadu salphifteetta. Isa nu qaanessuu barbaadu qaaneessiteetta. Gaarummaa keef dandeettii kee aangoo keetiin nurra jiraachuu kee mirkaneessiteetta. Waaqayyo bara baraan ulfaadhu. Waaqayyo bara baraan hin kabajami. Gaarummaa keessa guddaaf, dandeettii keessa guddaaf, tika kee isa jabaadhaaf bara baraan ol jedhi yaa Waaqayyo. Ol jedhi yaa Waaqayyo. Kabajami yaa Waaqayyo. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Bubbeen badiisaa nu fudhatee darbuudhaaf bubbisaa ture. Irree keessa jabaadhaan dhaameera. Sodaachisuu kee sodaachisuu Waaqayyootiin kufeera. Nu garuu dabarreerraa bara baraan ulfaadhu. Fuula kee duratti kan dhiyaanne si waaqessuudhaaf iddoo kana kan jirru nuyi namoota hanqina garaagaraa, mudaa garaagaraa, cubbuu garaagaraa qabnuudha. Garuu akkati nu fayyissu, akkati nutti araaramtu immoo si amanna. Araarri nuuf haa ta'u, cubbuun nuuf haa dhiifamu. Gaarummaa kee gaarummaa Waaqayyootiin, fayyisuun kee fayyisuu Waaqayyoo nu haa qaqqabu. Raawwatee hirmiin ulfina kee kan alatti danqu jireenya keenya keessaa kan buqqee haa ta'u. Gooftaa jabaa taatee, Gooftaa gaarii taatee Waaqa araaraatiin nu geggeessu. Ulaa Waaqaas nurratti bani. Yaada kee yaada Waaqayyoo nu qaqqabsiisi. Yaada kee yaada Waaqayyoo nu biraan gahi. Yaada kee yaada Waaqayyoo nu hidhachiisi. Maqaa Gooftaa maqaa Yesuusiin sin kadhadhaa. Yaadni kee anaafis ta'e dhaloota dubbii kana dhaga'uuf raawwatee nuuf habanamuu nu haa qaqqabu. Amaan amajaajiin diiyaabiloos inni milkaa'u ijoollee Waaqayyoodhaa hin barbaanne. Inni jiraachuu ijoollee Waaqayyoodhaa hin barbaanne. Utuu isaa danda'ame ijoollee Waaqayyoodhaa karaa badiisaatti deebisuudhaaf kan hojjetu. Halkaniif guyyaa dhimmee kufaatii ijoollee Waaqayyoodhaa kan lallabu.
isa rukunnaa. Yeroo kanatti maqaa Yesuus gooftaatiin faana keenya jalatti kan tumame haa ta'u. Irra nu dhaabi. Irree keetiin irra nu dhaabi. Jabina keetiin irra nu dhaabi. Faana keenya jalatti koomee keenya jalatti isa bubburusi. Yesuus miilla kee jalatti akka inni gadi tumamu itti murtaa'eera. Nummoo miilla kee keessa dhokannee gadi isa hin tumna. Maqaa Yesuusiin faana keenya jalatti gadi kan tumame haa ta'u jawwichi. Nu gargaarii. Nu geggeessi yaada kee nutti dubbadhu. Barumsa kanaan dhugumaan nu jijjiiri. Akkasuma maqaadhaaf nu jalaan ta'in hafuurri kee qulqulluun dhowwaa tokko malee nutti haa dubbatu maqaa Yesuusiin ameen. Namni Waaqayyoon gaafa sodaatu maaltu isaaf ta'a waan jedhu ilaalaa jirra. Kana irratti namni gaafa Waaqayyoon sodaatu maaltu isaaf ta'a kan jedhu irratti qabxii 10 walii wajjin ilaalleerra. Sababiin nuyi qabxii kana balleessinee ilaalaa jirruuf sababii macaafni qulqulluun akkasitti barsiisuufidha malee barbaannee yookiin immoo tottoshinee ofii keenya ofitti safaruuf jennee miti. Waaqayyoon sodaachuun immoo dubbii yaalloo miti, dubbii salphaa miti. Waaqayyo warra isa sodaatanii akkaataa inni itti keerri godhu, akkaataa inni itti provide godhu, akkaataa inni itti isaaniin badhaasu guddaa waan ta'eef caafata qulqullaa keetti dhimma kana gadi fageenyaa ilaalaa jiru. Isumaayyuu jaarraa 21ffaa bara nu keessa jirru kana keessa bara globalizationii bara postmodernizimii keessa sodaan Waaqayyoodha bara itti xiqqaachaa dhufe keessa nuyi garuu barumsa akkasii barachaa jira. Sababiin isaa nuyi compromise gochuu hin dandeenyu, ammachaammachuu hin dandeenyu, waliin dha'uu hin dandeenyu waa'ee sodaa Waaqayyoo. Abbaan barbaade ka'ee barumsa barbaade uumee barsiiseef waa'ee sodaa Waaqayyoo dhaloota keetti xiqqeessuu nan danda'a jedhee yaadee fi wanti nu duubatti xiqqooma isheellee gadi bunnee dubbannuuf hin jiru. Sababiin isaa sodaa Waaqayyoon sodaachuu keessa icciitii guddaatu jira waan ta'eef dhimma kana barachuu dhaloonnis akka baratu gochuun ga'ee keenya, ga'ee warra adaraan itti kennameeti jechuudha. Kanaaf dhaloonni dubbii Waaqayyoo kana barachaa jirtan Waaqayyoon sodaachuu keessa icciitii guddaan akka jiru, badhaasi gurguddaan akka jiru akka itti yaaddaniif jedheen kana dubbadhe. Yommuu Waaqayyoon sodaatan wantoota namaaf ta'an qabxiiwwan 10 ilaalle duubatti deebi'ee dubbachuudhaan yeroo koo hin balleessu. Sababiin isaa sagaleedhaanis barreeffamaanis gadi isiniif dhiifamaa jira waan ta'eef of yaadachiisuu dandeessan xiqqooma ishee duubatti deebitanii scroll gootanii ilaaluu dandeessu waan ta'eef. 11ffaa namni yommuu gaafa Waaqayyoon sodaatu Waaqayyootu nama dhaga'a. Waaqayyoo kan inni dhaggeeffatu ijoolleen koo maal jechaa jiru, maal dubbachaa jiru, maal mari'achaa jiru, maal lagaafachaa jiru jedhee attentionii kan inni kennuuf gurguddoota mootota biyya lafaa kanaa miti. Sababii isaan humna waraanaa jabaa qabaniif, sababii isaan qabeenya gurguddaa qabaniif, sababii isaan addunyaa irratti maqaa guddaa qabaniif jecha har'a mootiin biyya Ameerikaa maal jedhe, har'a mootiin biyya Raashiyaa maal jedhe mootiin biyya Awurooppaa keessa jiru, maal jedhe mootiin biyya Kooriyaa keessa jiru jedhee Waaqayyoo dinqisiifatee gara sana hin dhaggeeffatu. Garuu Waaqayyo eenyuun dhaga'a? Eenyutti gurra isaa qabee jira? Waaqayyoo warra isa sodaatanitti gurra isaa qabee jira. Kanaaf wanti guddaan yommuu Waaqayyoon sodaatan namaaf ta'u keessa Waaqayyootu nama dhaga'a. Waaqayyootu warra isa sodaatan dhaggeeffata. Sagalee Waaqayyoo keessaati macaafa Milkiyaas raajichaa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti dubbii akkas jedhutu jira. Amma immoo warri Waaqayyoon sodaatan walii wajjin utuu dubbatanii Waaqayyo isaan dhaggeeffatee waan isaan dubbatanii dhaga'e. Macaafni seenaa waa'ee warra isa sodaatanii fi warra maqaa isaatiif ulfina kennanii fuula isaa duratti caafameera. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maal jedha? Amma immoo jedha. Namni Waaqayyoodhaa Milkiyaas yeroo barreessu warri Waaqayyoon sodaatan utuu dubbatanii Waaqayyo isaan dhaggeeffatee waan isaan dubbatan immoo maal godhan? Hin dhaga'eedha. Dhaggeeffateetu isaan dhaga'eedha Waaqayyotu. Warra kamiin? Warra isa sodaatantu utuu dubbatanii. Waaqayyo har'a mootiin biyya akkasii maal murteesse? Sooressi biyya addunyaa kanarraa inni guddaan irraa
biiroo isaa keessatti maal jechaa jiraa jedhee gurra itti qeensee dhaggeeffachuudhaaf jarreen Waaqayyoon hin dhagaan Waaqayyoon sodaa hin taanaan yeroo akkasiin qabu Waaqayyo. Kan Waaqayyo gurra isaatti qabee maal jechaa jiru, maal dubbachaa jiru, maal kadhachaa jiru, maal mari'achaa jiru, maal jechaa jiru ijoolleen koo jedhee kan Waaqayyo dhaggeeffatu eenyudha? Warra isa sodaatanidha. Warri isa sodaatan utuu dudubbatanii Waaqayyo isaan dhaggeeffatee isaan dhageera. Ilaa hin dhaggeeffate gurratti qabee yaadatti kenne qalbii isaa itti kenne achumaan hin dhageera. Attentionii Waaqayyo keessa galanii jiru waan ta'eef jechuudha. Galanni Waaqayyo keenya isa jiraataadhaaf haa ta'u. Kanaaf warri Waaqayyoon yommuu sodaatan maaltu ta'a jedhuufi Waaqayyootu nama dhaga'a. Mee ati itti nuu dubbadhu jedhu namoota tokko namoota aangoo qaban, namoota taayitaa qaban, namoota pozishinii qaban, namoota fuulduratti sodaatamoo ta'an tokko namni akkuma barbaadetti dhaqee kana naa godhi, kana raawwadhu, kana naa godhi, kana fiixaan naa baasi jechuudhaaf kan namni hedduun ija hin jabaanne tokko biraa abaluu eenyuun dhaga'a, eenyutti dhiyaata, yoo eenyutti dubbatetu dhimma kana nuuf xumuraa jedhaniitu yaafatu. Yoo namichi nama sana biraa kutaa qabu ta'e, nama sana biraa nama fudhatama qabu ta'e, nama iddoo qabu ta'e yoo ta'e tolee nagaa isa kanatu dhaqeetti dubbata. Ilaa dhimma baluu koo kanadhaam. Ilaamee dhimma baluu akkasiidhaam. Dhimma nama kanaadhaa akkam hagoonuu utuu maal gootanii wayyaa jedheetutti siqee mariisisa. Eewutu namni sun nama dhageettiidhaaf fudhatama biraa qabu waan ta'eef. Waaqayyo namoota akkasii eenyuun qaba? Kan isaaniin dubbii isaan dubbatan kan garaa isa raasu. Dubbii isaan dubbatan keessatti kan dhageettiin Waaqayyoodhaa keessa jiru. Wanti namoonni sun jedhan kan Waaqayyoo ituu callumadhee bira hin dabarre. Maal haasaa kun immoo jedhee mee waa'ee kanaa natti hin kaasin jedhee kan Waaqayyoo bira hin dabarre eenyudha yoo jettanii warra isa sodaatanidha Waaqayyo. Warra isa sodaatan sodaa Waaqayyootiin warra deddeebi'anii mucaan koo maal jedhe mee qo'ame wacinaadha warra kaaniin keessumaa kadhata jalloota Waaqayyoon dhaga'u jalloon micciiramummaadhaan kan godhan Waaqayyoon dhaga'u gurra isaa biraanuun ba'u kadhata akkasumaan Waaqayyoon dhaga'u jedhamee barreeffamee jira waan ta'eef akkasumaan warra iyyan warra akkasii Waaqayyoon dhaggeeffatu. Eenyuun dhagaare warra isa sodaatan Waaqayyo. Kanaaf badhaasni guddaan riiwaardii guddaanii Waaqayyoon sodaachuu keessa jiru inni nuyi qabxinni 11ffaa irratti nu ilaallu maal jechuudha? Maal kan jedhuudha? Waaqayyootu nama dhagaa kan jedhuudha. Kana duwwaa miti kutaa dubbifanne keessatti dubbii ijoon tokko jira. Maal kan jedhuudha? Waa'ee warra isa sodaataniif, waa'ee warra maqaa isaatiif ulfina kennaniif macaafni seenaadhaa fuula isaa duratti barreeffamee jiraadha. Macaafni seenaa waa'ee warra isa sodaataniif warra maqaa isaatiif ulfina kennaniif fuula isaa duratti caafameera. Isaan kun recognition Waaqayyoo qabu. Beekamtii Waaqayyoo qabu. Galmee Waaqayyoo irra jiru. Waa'ee warra isa sodaatanii Waaqayyoo ganaa nama biraa gaafata miti. Ganaa dhaqee namni biraan gabaasa dhiyeessaa waa'ee nama kanaatiif waan tokko natti maa jedhamiti. Fuuluma isaa dura jira waa'een isaanii. Inni waa'ee fuula Waaqayyoo duratti galmaa'ee jira. Waaqayyoo matoof duraa qaba. Galmee waldaa kiristiyaanaa irraa jiraachuus dhabamuus danda'a kun. Galmee namoota gurguddaa biraatii jiraachuus raawwatee dhabamuu danda'a. Warra Waaqayyoon sodaachuudhaan deddeebi'aniif garuu dhimma isaanii Waaqayyoo biratti galmeen galmaa'ee jira. Mana galmee Waaqayyoo keessa maqaan isaanii gurguddatee seenaan isaanii gurguddatee barraa'ee jira. Kanaaf Waaqayyo isaanii dhaga'a. Kanaaf Waaqayyo dubbii isaanii xiyyeeffannoo kennee hordofa jechuudha. Maqaan Waaqayyoo keenyaa haa ulfaatu. Firoota koo kun akkam nama gammachiisaa. Kun hammam nama gammachiisaa. Arrammatu dhannee mootii biyya kanaa, pirezidaantii biyya kanaa, xaqilaa ministeerii biyya keessa jiraannu tokko bira dhannee namicha biyya Itoophiyaatii dhufe tokkotu sin barbaada. Mucayyoo biyya Itoophiyaatii dhufe tokko isinii wajjin haasa'uuf barbaaddee dhuftee ala jirti. Ammatuu isiniin jala hidhattanii ala dhaabattanii eeddaniiti. Hin kolfu yookiin immoo bodii gaardonni isin ari'u. Maasheen eessa Itoophiyaan kun kan isiniin jedhan isin dhabaman.
yookaan immoo callumadhanii mataraama tokkotu dhufeetu mootii haasofsiisa miti biyya akkamiitii dhufte kun jedhanii gara mana hidhaattu isin dabarsuu danda'u. Maaliif beekamtiin qabdan kaa isaan biratti warra gurguddoota biyya lafaa biratti isin hin beekan kaa yookiin isin ministeera miti yookiin dhimma kominikeeshinii biyyaarra jirtanii maal gootaniiti kan dhaqxanii biyyan dubbisa jettan hin danda'amu. Dhimma wucci guddaa ministeerii miti waan taataniif keessummaa hin dandeessan. Garuu sodaa waaqayyootiin deddeebitu taanaan, sodaa waaqayyootiin dubbattu taanaan, sodaa waaqayyootiin uffattu taanaan, sodaa waaqayyootiin nyaattu taanaan, sodaa waaqayyootiin dhugdu taanaan, sodaa waaqayyootiin deddeebitu taanaan, sodaa waaqayyootiin raftu taanaan, sodaa waaqayyootiin dammaqxu taanaan waaqayyoo biratti beekamtii qabdu. Waan isin dubbattan sodaa tokkummaa waaqayyoo keessatti gatii qaba. Beekamtiin kana caalu immoo eessa jira? Maqaan gooftaa keenyaa bara baraan haa ulfaatu. Inni 12ffaan qabxii inni 12ffaan gaafa waaqayyoon sodaatan maaltu namaaf ta'a yookiis maaltu raawwatama kan jedhuufi inni 12ffaan aduu qajeelummaatu namaaf ba'a. Irra deebi'een dubbadhaa aduu qajeelummaatu namaaf ba'a. Maqaa waaqayyoo ulfaatu. Aduun naaf baate jechuun naaf bari'ee jechuudha. Aduutu naaf ba'e jechuun naaf ife dukkana keessaan ba'e jechuudha. Wallaaf qixxaate jechuudha. Aduu qajeelummaatu ba'eef jechuun dhugaa isaaniitu mul'ate jechuudha. Qajeelummaadhaan wal caalchisuu malee waliin makuu malee naaf aradame jechuudha. Aduun akkasii eenyuudhaaf ba'a? Warra waaqayyoon sodaatan, warra maqaa isaa sabeeffataniif ba'a. Isa kanas hin dubbifna sagalee waaqayyoo keessaa. Raajima Milkiyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 2 sagalee akkas jedhus jira. Isin warra maqaa koo sodaattaniif garuu aduun qajeelummaa inni qarrii isaa fayyina of keessaa qabu isiniif hin ba'a. Akka jabbii gorona keessaa ba'ees gadi baataniin burraaqxu jedha. Ameen. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Isin warra maal gootaniif jedhe waaqayyootu dubbata iddoo kanarratti. Warra maqaa koo sodaattaniif jedha. Isiniif maaltu ta'a? Aduu qajeelummaatu ba'a. Aduu qajeelummaas akkamii? Isa qarrii isaa fayyina of keessaa tuttufu. Fayyina of keessaa baasu. Isa akkasiitu isiniif ba'a. Qajeelummaa, aduu qajeelummaa isa fayyina baasu. Kanaaf isin qoodi keessan maalidha? Burraaquudha. Kanaaf qoodi keessan maalidha? Gammaduudha. Jedheetu waaqayyo ofii isaatii dubbata. Galanni isaaf haa ta'u. Maqaan isaa bara baraan teessoo isaa dinqisiisaa irratti haa kabajamu. Ijoollee waaqayyoon sodaannaa, waaqayyoon sodaadhaa yeroo jedhamu faaraa jechuu isa jedhan yookaan immoo nama duubatti hafaa tokko namatti fakkaachuu danda'a. Nama jireenyi hin galleef, nama haalli hin galleef, afaan irraatiin immoo nama muudiin hin galleef, nama gaxarii wayii jedhanii arrabsan wayii tokko beektu miti nama akkasii fakkaachuu danda'a. Waaqayyoon haa sodaannu, waaqayyoon haa beeknu, waaqayyoo wajjin haa jiraannu gaafa jedhaman. Gaafa jedhan jechuudha. Garuu akkas miti. Jireenyi iyyuu kan galeef, tooftaan iyyuu kan galeef, akkaataan jireenyaa iyyuu kan ifeef warra waaqayyoon sodaatanidha. Maaliif isaan aduu qajeelummaa eeggatu kaa? Isaan maaliif dudduubaa qabu? Aduu qajeelummaa isa fayyina of keessaa qabutu isaaniif ba'a. Isaan maaltu isaan eegaara? Gammaduutu burraaquutu isaaniif ta'a. Isaaniin eegaa jira jechuudha. Kanaaf waaqayyoon sodaachuun jireenya akkasumaanii miti, jireenya galma hin qabne miti, jireenya eebba hin qabne miti, jireenya eebbi dudduuba jirudha. Maqaa waaqayyoodhaa haa ulfaatu. Warri waaqayyoon sodaatan akkuma itti dukkanaa'etti nafan, akkuma itti dukkanaa'etti, akkuma dukkana keessa qaqqabatan itti nafan, aduutu dudduubaan dhufaafii jira. Ifatu dudduubaan dhufaafii jira. Fayyinatu dudduubaan ba'aafii jira. Gammachuutu dudduubaan dhufaafii jira. Yeroo isaanitti lakkaa'anii fudhatan fuuldura isaanitti isaan eegaa jira. Kanaaf waaqayyoon sodaachuun jireenya yookiis adeemsa eebba qabu, gammachuu qabudha jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Inni 13ffaan waaqayyoon sodaachuun maal
gaafa Waaqayyoon sodaatan maaltu taasisu? Baduu oolu. Badiisa oolu. Radeebeen dubbadhaa. Gaafa Waaqayyoon sodaatan maal ta'u? Baduu oolu yookiis badiisa baraaramu. Isa kana sagalee Waaqayyoo keessaatiin dubbisa. Macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 24 lakkoofsa 21-22 irratti dubbii Waaqayyoo akkas jedha. Yaa ilma koo Waaqayyoon sodaadhu, mootiidhaaf ulfina kenni, hidhata warra ittiin mormaniis hin ta'ini. Namoonni akkasii kun hamma libsuu ijaatti hin badu. Badiisa isa Waaqayyoo yookiis mootiin isaanitti fidu eenyutu beekuu danda'a ree jedha. Namni Waaqayyoo abbaa fakkeenyaa ogeessichatu ilmaa gorsa. Ilmaaf galaa galaasa. Gorsi silaa galaadha waan ta'eef. Gorsi waanuma amma fuudhanii nyaatan miti. Ammuma fuudhaniima waan hojii irratti hin oolchan miti. Galaadha. Kan ittiin ce'anidha. Lafa rakkinaatti kan gadi fuudhaniitti gargaaramanidha. Galaa inni ilma isaatiif galaasu kun maal kan jechuudha? Yaa ilma koo jedha. Waaqayyoon sodaadhu, mootiidhaaf ulfina kenni, hidhata warra ittiin mormaniis hin ta'in jedha. Tufee lakkoofsa 22 irratti namoonni akkasii kun hamma libsuu ijaatti hin badu jedha. Warra kam isaan? Warra Waaqayyoon hin sodaannee fi warra mootiidhaaf ulfina hin laanne jechuusaati. Itti fufee dubbata. Badiisa isa Waaqayyoo yookiis mootiin isaanitti fidu eenyutu beekuu danda'a reedha. Eenyutu beekuu danda'a reedha. Badiisa karaa mootii yookiis karaa Waaqayyoo isaanitti dhufu eenyutu beekuu danda'a? Battala badu warra akkasii kun. Kanaaf yaa ilma koo asi gorsu maalidha gorsichi yoo jettan? Waaqayyoon sodaadhu. Mootiidhaaf ulfina kenni. Hidhatuma warra kana godhanii immoo hin ta'in. Warra kam? Warra Waaqayyoon hin sodaanne, warra mootiidhaafis ulfina hin laanne jedheetu gorsa jechuudha. Maaliif? Badiisatu isaan eegaa jira. Badiisa isaanitti dhufu kana immoo namni hin beeku. Kanaaf yoo Waaqayyoon sodaatte ati maal taata? Badiisa ooltaati jedheetu dubbata. Waaqayyoon sodaachuun ofuma ofiitiif gaarummaan ni qabu badiisarraa baraaramuudhaafidha. Sababiin isaa Waaqayyootu warra isan sodaan, warra ulfina isaatti bu'an hin balleessa. Waan qabatamaadha. Wanta nuyi irra dimnee wal sossobuudhumaan cubbuu keessatti wal huruursinu hin jiru ijoollee Waaqayyoo. Jabaadhoo maan jedhu itti fufi kan ittiin waliin jennu miti jechuudha. Maaliif? Waaqayyootu warra isa hin sodaan, warra ulfina isaaf hin laanne hin balleessa waan ta'eef. Gaafa Waaqayyoon sodaatan garuu, gaafa Waaqayyoof ulfina kennan garuu badiisa oolu waan ta'eef. Badiisarraa baraaramanii jiraatu waan ta'eef. Kanaaf gaarummaan Waaqayyoon sodaachuu keessaa argamu tokko maalidha? Badiisa oolu. Kun macaafa qulqulluu keenya keessatti iddoo hedduutti seenaa baay'eedhaan fakkeenya gaariidhaan dubbatamee argina. Namoonni Waaqayyoon sodaatanii yeroo isaaniitti badiisarraa hafan yeroodhaaf yoo rakkina argan illee, yeroodhaaf yeroo waanjoo baasan illee, yeroodhaaf yoo qoramsi isaaniitti dhufe illee, yeroo biyyi badu garuu of kalanii argina. Nama Waaqayyoodhaan Nooyin ilaala. Namni Waaqayyoo Nooyi yeroo biyyi lafaa akka barbaade ta'u keessa Waaqayyoon waan sodaatuu fi karaa Waaqayyoo irra deddeebi'e. Yaada Waaqayyoo keessa jiraate. Faara tolaadhaan Waaqayyoon duratti ilaalama ture. Kanaaf gaaf tokko addunyaa kanaa gaafa Waaqayyoo sababii jallina isaaniitiif, cubbuu isaaniif jedhee balleessuudhaaf murteessu. Nooyi warra sanaa wajjiniin baduun raawwatee yaada Waaqayyoo keessa hin turre. Sababiin isaa Waaqayyo warra waan gaarii godhan in oolcha, warra isa sodaatan in oolcha, warra jalloota immoo in balleessa waan ta'eef Nooyi namni Waaqayyo bishaan badiisaatiin akka hin banneefi Waaqayyo fala tokko isaaf fale. Innis maalidha? Bidiruu yookiis immoo doonii guddaa, markaba guddaa isaafis ta'e lubbu qabeeyyii kan biroo
jiraachisuu danda'u akka inni tolfatuuf Waaqayyoo gorsa isaaf kenne, kallattii isaaf kenne. Dizaayinii inni ittiin hojjetu hundumaa Waaqayyootu isatti hime. Bal'ina doonii inni hojjetu Waaqayyootu isatti hime. Wanta Waaqayyoo waan hammana dheeratu, dhundhumi isaa asii olii, dalga isaa hammana, bal'inni isaa hammana kan ta'e qopheessa akkasittiin soofedhee dizaayinii Waaqayyoo isatti kenneen namni Waaqayyoodhaa hojjetaa ture. Waggaa dheeraadhaaf ajaja Waaqayyoo keessa taa'ee hojjechaa ture. Yeroo namni cubbuurraa gara isa caalaa cubbuu hamaa ta'etti, cubbuusaa gadheerraa gara isa caalaa gadhee ta'etti yeroo namni deemu, yeroo namni fuudhuudhaaf heerumuu, cidha, girigirri garaa garaa keessatti dabarsu, inni isa Waaqayyoo irraa dhaga'e galmaan ga'uudhaaf jecha itti fufee bidiruusaa soofaa ture. Bidiruusaa hojjetee dafitee booddee leeleedhaan waan akka giluutti qabsiisuun hunduma isaa edda cufee booddee gaafa guyyaan badiisaa, bishaan badiisaa gadhiifamuudhaaf lafa keessaa asii ol kan burqu, samii keessaa gadi kan roobu gaafa gadhiifamuudhaaf jedhu maatii isaatii fi lubbu qabeeyyii Waaqayyo ayyame edda gashee booddee balballi isaa, masqootiin isaa harka Waaqayyootiin edda cufamee booddee addunyaan kun bishaan badiisaatiin liqinfamte. Bishaan badiisaa hammuma ol ka'u, hammuma roobni asii samii keessaa roobu, lafa jalaa akkuma asii ol burqu, hammuma galaanonni hundumtu, gaarreen hundumtu galaanaan hamma nyaatamanitti, hamma fudhatamanitti ga'e. Bidiruun nama Waaqayyoo, dooniin nama Waaqayyoo galaanaa bishaan badiisaa gararraatti ol fudhatamtee hamma bokkaan kun roobu hundumaa achi keessatti galaafataniin jiraachaa turan. Booddee addunyaan kun cubbuudhaan edda mancaate booddee sanyii haaraa ta'ee kan itti fufe. Har'a Addaamiin booddee akka sanyiin namaa itti fufe akka sanyii haaraatti kan waamamu eenyudha? Nohidha. Nohi kun maalinni yoo jenne waan biraa qaba miti. Qoricha biraa qaba miti. Amantii biraa hordofa miti. Saba qomoo addaa waan biraa keessaa dhalate miti. Addaamumarraa namacha dhufeedha. Wanti yuunikii isa taasise garuu, wanti adda isa taasise garuu sodaa Waaqayyoo qaba. Sodaa Waaqayyoo waan qabuuf Waaqayyoo akka inni oolu godhe. Kanaaf ilma koo akka hin bannetti Waaqayyoon sodaadhu kan dubbii Waaqayyoo jedhuuf kanadha. Waaqayyoo warra isa sodaatan jallootaa wajjin hin balleessu. Nama si sodaatu hin qabdu. Nama si sodaatu warra maqaa kee ulfina kennani yoo argatte biyya Sodoomiif Gamooraa kana balleessuun dhiiftuu yaa Waaqayyo jedhee namni Waaqayyo Abrahaam gaafachaa ture. Waa'ee Looxii fi sabaachi jiruuf yaadda'ee garuu namni 50, namni 45, namni 30, namni 10 iyyuu nabame. Kanaaf mandarattiin ooluu hin dandeenye. Achi keessaa garuu namni Waaqayyoon sodaatuu fi sanyii Waaqayyoon beeku maatiin Looxiidhaa baheera. Badiisaa mandarattii dhufee wajjiniin akka hin bannee fi harki Waaqayyoo, gargaarsi Waaqayyoo isa baaseera. Kanaaf Waaqayyo warra isa sodaatan yoo jiraatan isaan duwwaa oolte miti. Warri isa sodaatu jira. Saba isaa wajjiniin jiru, isaanii wajjin jiru iyyuu oolcha. Utuu namni 50 jiraate magaalaan Loox keessa ture sun hin diigamtu. Abidda samiirraa gad harcee sanaan hin gubattu turte. Garuu namni 50 hin argamne. Namni 10 iyyuu hin argamne. Warri Waaqayyoon sodaatan biyya iyyuu oolchu, saba iyyuu oolchu. Dhalootaaf iyyuu qoricha ta'u ijoollee Waaqayyoo. Kanaaf sodaan Waaqayyoo jireenya keenya hadhuunfatu. Inni xumuraan warra laallu irras qabxii 14ffaa irratti dhaabna. Hunduma isaa hin xumuru waan ta'eef sodaan Waaqayyoodhaa guddaa waan ta'eef badhaasni Waaqayyoon sodaachuu keessa jiru jabaa waan ta'eef si'a tokko waan xumurru miti. Kanaaf qabxii tokkotti daballee laallee kanarraa goodamna. Akkas jedha 14ffaan nama gidduutti hojjeta Waaqayyo. Yeroo isa sodaatan Waaqayyotu hojii isaa nama gidduutti, waldaa namaa gidduutti, maatii namaa gidduutti, jireenya namaa keessatti hojjeta. Karaa argata. Hojjechuudhaaf itti tola. Gaafa kam? Gaafa isa sodaatan. Maqaa Waaqayyoodhaa kabajamu. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 42 hanga 47 sagalee jiruun dubbisa. Amantoonnis barsiisa ergamootaatti tokkummaa isaanii cimsachuutti
buddeena cabsachuutti kadhata gochuuttis qabamanii jiraatanii. Dinqii fi milikinni baay'een harka ergamootaatiin hin godhamu. Namoonni hundinuus Waaqayyoon hin sodaatu turan. Kan amanan hundinuu walii wajjiniin iddoodhuma tokko turanii. Kan isaan qaban hundinuus qixxee ture. Araddaa isaaniitii fi qabeenya isaanii gurguranii horii isaas hundumaafuu akka isa barbaachisetti hiniiru turan. Guyyaa guyyaatti yaada tokko mana qulqullummaatti deddeebi'anii manuma mana isaaniittis buddeena cabsatanii gammachuudhaan garaa qulqulluudhaanis nyaata isaanii waliin ga'anii nyaatu turan. Isaan Waaqayyoon hin galateeffatanii saba hundumaa durattis ayyaana argatanii Gooftaanis guyyaa guyyaatti warra fayyan amantootatti hin dabalee. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maal kan jedhutu jira dubbii guddaan as keessatti. Namoonnis Waaqayyoon hin sodaatu turaniidha. Warri kun warra kam? Warra kiristiyaanota kakuu haaraa, warra amanan waldaan isheen kakuu haaraa hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti bifa addaatiin isheen hundoofte. Miseensonni waldattii akkaataa jireenya isaanii argina. Miseensonni waldaa ishee jalqabaa sun isheen bu'aa hafuura qulqulluutiin hundoofte sun namoota akkamii turanii? Kan hafuurri qulqulluun bifa ajaa'ibaatiin isaan gidduutti hojjechaa ture sun namoota akkamiiti isaanii jennee oduubatti deddeebine ilaalle sagalee kanatu nutti agarsiisa. Waaqayyoon sodaatu tokkummaa qabu. Baay'ee sodaa Waaqayyoo qabu. Namoonni hundinuu sodaa Waaqayyootiin jiraatu. Darbee immoo tokkummaa qabu. Wanta qabaniin ani kanan qaba kun hankooti maalidha jedhanii qoba qobaatti qabeenya isaaniitiin dhaadatanii ani sooressaati hiyyeessaan isaan gidduun turre qabeenyi inni tokko qabu kan walii keenyaati jedhanii waamu. Waan qaban waliin ga'anii nyaatu. Araddaa isaanii gurguranii iddoo tokkotti walii wajjin hirmaatu turanii. Waa'ee mootummaa Waaqayyoof iddoo isa hangafaa kennanii jiraatu turan. Sodaa Waaqayyoo qabu turan. Ilaalaa akka kakuu haaraa kanaatti dhaloonni keenya keessumaa dhaloonni bara ammaa kanaadha. Sodaa Waaqayyoodhaa xiqqeessuudhaan cubbuudhaaf iddoo guddaa yeroo inni kennu argina. Barsiisa barsiisuun, faarfannaa faarfatuun, haasaa haasa'uun, kitaaba barreessuun namni baay'een dhaloonni irraa cubbuudhaaf iddoo isa olaanaa kennee isayyuu maqaa ayyaana Waaqayyootiin daldalaa sodaa Waaqayyoodhaa nama keessatti xiqqeessaa jira. Wanti har'a nu arginu, waan chaalenjiin har'a nu mudachaa jiru, waldaa kiristaanaa mudachaa jiru kanaadha. Kun garuu barsiisa kakuu haaraa miti. Barsiisa kakuu haaraa keessatti hojjechuu hafuura Waaqayyootu jira. Hojjechuu hafuura Waaqayyootiif immoo maaltu jira? Tokkummaatu jira. Tokkummaa kanaa keessatti immoo maaltu jira? Sodaa Waaqayyootu jira. Jechoota jedhaniif, gochaa godhaniif, waaqeffannaa isaanii keessatti sodaa Waaqayyootiin deddeebi'utu ture jechuudha. Kun isa kakuu haaraa keessatti hafuurri qulqulluun jaallatee keessatti hojjechaa ture. Kan keessatti namoonni baay'een sodaa Waaqayyoo kana arganii hojjechuu Waaqayyoo kana arganii dhufanii amanaa turanidha. Dinqii gurguddaan Waaqayyoo darbee nama keessatti hojjechaa turedha. Har'a waldaa tokko lama keessatti yoo Waaqayyo hojii guddaa hojjete abeet waldaa baluutti dinqiitaa, waldaa obboleessa keenya baluutti kanatti ta'a, nama Waaqayyoo akkas ta'a, raajii baluutti akkas ta'a, ergamaa baluutti akkas ta'a jennee lokeeshiniidhaan yeroo murteessuu irra geenyerra. Ji'oogiraafikaalii yeroo nuyi murteessinu irra geera iddoo Waaqayyootti hojjetu. Maaliif? Waaqayyoo inni waldaa obboleessa tokkotti hojjetu waldaa keenya keessatti maaliif hin hojjetu? Waaqayyoo inni biyya Itoophiyaa keessatti hojjetu maaliif Keeniyaa keessatti hin hojjetu? Waaqayyoo inni Irooppii keessatti hojjetu maaliif USA keessatti hin hojjetu? Waaqayyoo yeroo hundumaa yeroo tokkotti iddoo hundumaatti argama. Omniprezentii waan ta'eef. Waaqayyoo yeroo tokkichatti iddoo hundumaatti argama. Waaqayyoo waaqa hundumaa danda'uudha. Omnipotentii waan ta'eef. Edda akkas ta'eeti. Maaliif Waaqayyoo waldaa baluutti hin hojjeta? Waldaa baluutti immoo nu biratti immoo akka waa hin hojjenneetti maaf yaanna? Waaqayyo nu bira ga'ee dadhabaadha. Lakki. Maaliif ree? Sodaa Waaqayyootu dhibameera. Hamma namoonni Waaqayyoon sodaatanii Waaqayyoon keessummeessaa fuula Waaqayyoo irratti oollachaa Waaqayyoon barbaadantu dhabameeti. Waaqayyo immoo hin sodaatamu taanaan, hin kabajamu taanaan, ulfinaan argatu taanaan nama gidduutti hin hojjetu.
amantoonni kakuu haaraa warri dinqii gurguddaan isaan gidduutti taanaan namni baay'een immoo dhufee gooftaa fudhatee itti amanaa ture suni warra sodaa waaqayyootiin deddeebi'an turan. Waldaa ishee jalqabaa keessa warri turan jechuudha. Arras waldaa keenya keessatti sodaan waaqayyoo haa mul'atu, waaqayyoo haa sodaatamu jechoota arraba keenya irraa kaasee gocha keenya hundumaa keessatti waaqayyoon haa sodaatamu, waaqayyoon iddoo olaanaa argatu, waaqayyoo haa safeeffatamu, waaqayyoof haa sagadamu. Gaafa sana irreen waaqayyoo humnaan hin hojjeta. Gaafa sana ani iddoo kanatti kabajamaa waan hin jiruuf iddoo kanatti nan mul'adha. Iddoo kanatti jiraachuu koo beeksisa. Iddoo kanatti guddaa ta'uu koo beeksisa. Iddoo kanatti aangoo koo beeksisa jedhee dhufee nu gidduutti hojjeta Waaqayyo. Waaqayyo kana akka goonuuf nu haa gargaaru. Sodaansaa jireenya keenya haa mo'atu. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Waaqayyoon olii wajjin galateeffannee xumura kanarraa. Hundumaan olitti guddaa sodaatamaa kabajamaa kan taate Waaqa keenyaa waa'ee sagalee keessa dinqisiisaa kanaaf galanni siif haa ta'u. Ol jedhi bara baraan maqaan kee nuuf haa kabajamu Waaqa keenyaa. Ilaaya Waaqayyo akkuma ati nu barsiiftetti akkuma ati nu gorsaa jirtutti dhaloota sodaa keetiin beekamu akka taanu nu gargaari. Narraa sodaatami Waaqayyo. Na keessatti sodaatami Waaqayyo. Saba kanarraa sodaatami Waaqayyo. Saba kana keessatti sodaatami Waaqayyo. Sabni kunis anis warra sodaa keetiin deddeebi'an akka taanuuf dubbiiwwan arraba keenyaa, yaada garaa keenyaa, ilaalcha ija keenyaaf gochaa jireenya keenya hundumaa ati sodaa keetiin guuti. Ilaa namoota warra sodaa Waaqayyootiin deddeebi'an jedhamee nurraa ulfinni kee haa mul'atu. Dhaloonni kana nurraa haa baru. Ilaa warra Waaqayyoo isaanii warra isa itti sagadan ulfeessine, warra isaaf hin jiraanne, ajaja isaatiif warra hin bulle, maqumaaf warra waaqessan jedhamne beekamurra ilaa warra Waaqayyoo isaanii uumaa isaanii sodaachaa deddeebi'an isaaf jedhanii jireenya isaanii kennan ulfina isaanii gadi buusanii isa sodaatanii jiraatan jedhamne akka jiraannuuf guutuu bara keenyaatti ati darbi. Maqaadhaaf hin ta'in amanannaan keenya, maqaadhaaf hin ta'in jireenyi keenya edda si'a tokko sitti kooluu galle jireenya keenya guutuudhaan si wajjin akka deddeebinuuf nu gargaari. Ati nurraan ulfaadhu. Namni namayyuun sodaata. Namni hangafa isaayyuun sodaata. Namni uumamayyuun sodaata. Namni taateewwan baraayyuun sodaata. Ati uumaan keenya danda'an Waaqa lafaan nu keessatti sodaatamii nurratti mo'i. Isa warra si sodaataniif qopheessite immoo nuuf raawwadhu. Waldaa keenyaaf raawwadhu. Maatii keenya gaa'ela keenyaaf raawwadhu. Biyya keenyaaf raawwadhu. Ati guddaadha. Ati jabaadha. Kana gooteetta ulfaadhu. Maqaan kee bara baraan kabajamu. Maqaa gooftaa maqaa Yesuusitiin. Ameen. Waaqayyo sinaa eebbisu.